Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Abdiyaa, bakkam jirtan? Nagaa fayyaa keessani? Baga nagaa walitti dachaane, addaa bubbullee jirra. Akkamii, fayyaa qabdanii? Har'a akkaataa moobaayilii intarneeta majjaanatti osoo haa takka keessaa hin qabaanne itti isinii dalayduun isin garsiisa. Sirritti na hordofaan isiniin jaa. Appilikeeshina buufachuun dura Abdii App subscribe godhuun dagatinaa. YouTube seentanii Abdii App jettanii, akkuma baratametti yeroo hundaa waan isin garsiisuu fi irra fiigeetiin akka sa'a isin irraan fudhanne dafee isin garsiisuu barbaada. Akkasii sirritti na hordofaadha. Abdii App subscribe, like, share godhuun dagatinaadha. Barnoonni keenya irraa kunoo appilikeeshina kana ta'a. Isaas jiru kana ta'a. Isaas jiru kana ta'a. Adda addaa isinii bahuufi. Haa tunnel jaaniini Play Store seentanii, Play Store seentanii daataan banadha. Irraa hin cufa. WiFi baneetiin daataa irraa cufe akka download godhattan isin garsiisuu fi Play Store seentanii, Play Store kan inni seentanii search gootanii haa tunnel jettanii barreessitanii, haa tunnel, haa tunnel jettanii yeroo akkatti barreessitanii search gootanii lamaatu isinii dhufa. Lamaan isinii dhufurraa tanaa miti, tunis yeroo isin bantetti isiniifin irra deebi'a. Ammaaf tadalaydu, ammaaf tadalaydu isii tana, ammaaf tadalaydu tana. Haan tuni diimtuu fi buluutti adda jirti. Amma tanaatu dalagaa jechuudha. Isii tana buufattanii, an amma akkanatti irra dhoytanii buufattanii, an waan hin buusee jiruufi akka itti dalayduun isin garsiisa. Sirritti na hordofaadha. Waan hin buufadhee jiruuf isinni buufattanii jechuudha. Isin isii tana amma fakkeenyaaf an keessaa beetiin isin garsiisa. Keessaa beetiin seenee isin garsiisa. WiFi keessaa beetiin daataa seenaa. WiFi keessaa beetiin akkuma isin gartan kana daataa seenaa. Ergaan daataa banadhee booda moobaayiliidha, humaa takka keessaa hin qabdu, akka isin itti dalayduun isin garsiisa jechuudha. San booda isiin tana akkuma reefu isin garsiisanitti haa tunnel jettee isinii buuti. Isiituma isuma tana akkanatti irratti dhooytanii, hoggaa akkatti irra dhooytanii haala kanatti isinii fiddi. Yeroo haala kanatti isinii fidde gubbaa tanarratti bakka tana auto ta'ettu gootanii as godhooytaniituma auto ta'ettu tanarra keessanii jechuudha. Akkaan isin garsiisetti bakka tana auto bakka irra keessanii, gubbaa tana immoo akkuma isin isiinuu akkanuma jirti, United States jetteetuma jirti, akkanuma jirti. Raanooftan United States Networkeetti, New Yorkeetti, United States New Yorkeetti irraanooftan. Isii akkasumatti itti dhiiftanii ta jala kana dhuftanii, jala kana dhuftaniiti. السلام عليكم. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. بيصير عند البوابة الرئيسية الحالة. Jala kana dhuftaniiti, daqiiqa bas, daqiiqa, jala kana dhuftaniiti bakka tanarratti ni dhooytanii. Yeroo akkatti irra dhooytan, yeroo akkatti irra dhooytan keessee moobaayilii free ta'e tanarratti dhooytanii jechuu. Akkaan isinin jee kanatti yoo hagootan taate isiniif dalayti. Anuma fakkeenyaaf isiidhaan godha. Keessee moobaayilii free ta'e tanarra dhooytanii akka isin gartanitti kanatti kunoo keessee moobaayilii free ta'e irratti hin da'e keessee moobaayilii free. Yeroo hangana irra dhooytan booda start godhuu qofa jechuudha. Start godhuu qofa akkanumatti ol ooftaniiti, sorry, start bakkee tana, start bakkee tana dhooytanii jechuudha. Akka jalaa bakka start tana dhooytanii anuma isirra dheetin isin garsiisa. Kunoo hanganuma jennaan dalaydee jechuun qulfiin ichi gubbaa baatee jirti. Akkuma isin gartan kanatti kunoo qulfiin as gubbaa baatee jirti. Akka isin gartan kanatti asi baatee jirti. Amma YouTube yoo seentanis, waan feetan yoo seentan, Facebookaas hundaa ni dalaydii jechuudha. Kunoo YouTubeis akka isin gartan kana gooti. Kunoo akkanatti dalaydii jechuudha. YouTubeii, Facebookaa, Imoodhaa hundasii dalaydii. Yoonii fi kanii fi Facebookaa fi kana seentan taates haaluma saniini Facebookaa, Imo waa hunda dalaydi. Akkasii barnoonni keenya irraa asuma irratti dhaabbata. Hanga barnoota dhufu walitti dachaanutti nagaa naa turaadha. Abdii App like, share godhuu hin dagatinaadha. Galatooma, hanga barnoota dhufu walitti dachaanutti.